Keessa dhaqee. Hin kaasu. Akkamitti kaasa? Yaa Waaqayyo. Baga nagaan galtee kaa oluma jedhii mana keellee laali oluma jedhi oluma jedhi mee na argama mini. Feesbuukii irratti waan ta'e gadhiisaniiru. Nagaa na gaafadhu. Wuuy sin irraanfadhe immoo akkam nagaadha jirta bareedduu akkamatti. Bilbila keessee meeqa akka yaale. Loogaawitiin godhadhu qoy. Na haasofsiisi. Tole akkam naguma. Bilbila keessee meeqa akka yaale argiteetta. Sirriidha bilbilli koo namoota hojiifiin gadi ba'e miniire namoota baay'eetu irratti bilbilaa ture. Inni ati immoo maala yeroo hundumaa. Anaafoo yerootti bilbiltu hin qabdu. Dhufaan Maali jiran si jirtu. si jechuun ana jechuu miti. Ana jechuun immoo si jechuu miti. Ani an cinqamu waa'ee kee. Yaadda'u. Dhugaa rabbi dhiifama ishee. Bakka waa tokko otoon jiruuti otoon jiruun cinqame. Dhugaa. Akkasa jaalladhu beektamni bareeddu. Dhugaa rabbi. Kana dhibba keessaa dhibba na amani. Waaqa beekas. Nyaatteetta nyaatamu. Nyaadheera nyaadheera. Waan hojjedhaaf. Hello. Wayyee bareedduu ko. Maal jettee? Nagaa kooti dhugaa rabbii. Ee maal hin beektu ati akkamitti akkan si jaalladhu. Dhiisi bakka oduu namaan dhageenye oduu namaa maal nuu godha gargar nu baasa malee. Ee dhugaa ila ila jilba kee gadi jilba kee gaditti ila dhugaa. Ila maal maal jedhee yoon sitti hime immoo na amanta. Oduuma namaa dhiisi bakka an si malee yoon nama biraa ilaalan ija koo qilleensa irra haa facaasu. Ee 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 dhugaa. Maali ree maaf akkas jettaa? Ishi bareedduu koo dhugaa. Qoy. Abdii. Oh. Anoo si eeguutti waan nyaanneef hin hojjetachaa jira. Ah mana ol darbitee? Haloodha. Lakki ay homaa miti intanii. Akkam reetii ofii kee? Eh? Sumatu mana hin jiru malee ani immoo jira. Maal anis jira dhugaa waaqaa hojii hojii matoo na dadhabsiise malee naan bakkee kanarraa kunoo manuma keenya kana jiraachifanna jedhee nanoo humna koo bakkee mattan gadi naqaa oola. Maal Abdii goona? wanti bakki irraa odeeffamu garuu ani siin amanuu qaba ta'ee ollaan amanuu qaba ta'ee ani wanta kun adaraan jiru. Maaltu odeeffamaa bakkee irraa? Durbaa ushururuu jecha oolaa lama sadi naanneessaa kaan hammatee deema siin mana kaayatoo silaa bareedduudha maal dhabeetu sirraa naan jedhu. Namatu akkas jedha miti. Namatu akkas jedha miti anaa. Anaan akkas jedhu miti. Homaa miti. Waaqayyo immoo hojii isaanii hin kennaafi. Eh? Ani si malee namatu. Riimootiidha. Ah, akkasii. Ay, anoo hin bilbilamen see. Hoo anoo TV banuuf hin ture dhiiseyyuu. Maal? Oduu namaan dhaggeeffatiin ati. Dhugaa. Oduun namaa immoo waa tokko iyyuu nuun godhu. Eh? Yoo sirriitti nama biraa yoon ilaala yoo ta'e beekta gaala si amanuu koof si jaallachuu koo irraa kan ka'e jechumti iyyuu waan an jedhu faatu na jalaa bada. Dhugaa sin Laabdi, jedha. an baay'een si jaalladha. Kanan mana kana keessa taa'ee qofaa koo olee si eeguufis waan an si jaalladhuufidha. Maal ani Sin sin jaalladha. jaalladhettee kuftee kaatee na fuute mini adaraa kee waaquma sodaadhu nama sodaattuu ta'e. Ani sin jaalladhu. Akka inni jaalladhu Sin jaalladhu iji koo bakka biraa ilaalaa mana kanatti. Eh? Bakkeetti na argitee beektaa? Waaqayyoon sodaadhuuti garuu of eeggadhu. Kan biraa waan sin jedhu hin qabu. Ati immoo oduu namaa hin dhagahin. Bakka oduun namaa hin dhagahin oduunti waa tokko siin godhu sitti ni ma'an. Jireenya keenya jiraanna namni hin hata yoo jedhe abbaa manaa koo na ta'e. Dubara faana deemu inni dubara faana hin deemu mormi ati jireenya Isaaniin kee. immoo mormeera garuu si gaafachaa hin jira. Sila si citee abbaa manaa bakkeetti baasu. Miti siin jedhe bakka na amani. Miti mitiidha. Sii galee? Kanaafuu amma shaaworii galeen dhufa. Gali Shaaworii galeen dhufa na eegesuma. fooxaa si baasu. Dhiisi rakki achumaan furadha. Lafa laalaa deemi kaa bilbila Tole laalaa. tole rakkoon qabu. Gufta. Nan dhufa. Shaaworii galeen dhufa ishee. Achiin naanna'e achiin. Jedhi immoo. Ciao. Tole tole tole. Waaqa beeka. Abbootii oolchu. Ani amma intalitti ishee galee sanatti agarsiise baay'een jaallattee jira. Sheenee gaafuma argite sheenee gaddaan taatu dhiisi ishee. Birrii barbaadde akka jiru. Dhugaa? Guyyaa tokkotti birrii 1500 irraa fitte. Mana nyaataa isheen filattu. Gosa nyaataa isheen filattu. Baay'ee. Ishee kana ammaa fuudhii bareedduudhas. Atis baay'ee gojomaateetta shuma kaleessa argite sana. Ishee manaa hokkaman godhaa. Maali ati tooftaan beektu ree? Gaafa ishee bira geessu bilbila kee cufatta. Dhugaa? Ka'een immoo qoy bakka garuu itti yaadaan jiran ishee manaa ka'een lolaa. Loliin ishee loliin ishee seeraan qabadhu amalaan qabadhu gaafa ishee bilbila bira geessu bilbila kee cufadhuuti amalatti tolii sin jaaladhadhi gaafa manaa baate immoo bilbiltaaf. Dhugaa dubbachuuf isheen kaleessa jaalala na qabsiiste. Isheenis garuu maani mucichi jette. Ishee yeroo darbe siin laadha. Halkan keessa sa'aatii 9 fakkaataa itti naa itti nu biraa deemte. Ishee yeroo darbe bilbila ishee siin laadhattee turte. Si kennu. Lakki jechuun akka midhaa amalli ishee jechuu barbaade. Baay'ee bareeddi amalli ishee baay'ee bareeddi. Natti hime bilbilaa fi waa maraa fi tarii gaarii ta'eef. Isheen garuu anaanis na rakkistee naan qoy isuma faana haasa'ii inni si barbaada jira natti fakkaataan jedhe. 09 24 24 38 38 14. Ishee bakka. Namni galeen bilbilaa fi Bilbiliif. Naannoo. Isheen maal isin? Amma Yookaan immoo waa jedhiiti biraa deebi. Wayyo. Hiriyyaa akka kee qabaachuutti garuu baay'een gammada. Amma deemnee dhumnee haa gallu kaa anuma ta'e illee. Har'a maal aan affeerta? Na yoom na affeerta? Dirqama. Dirqama. Namni kun iyyuu nama nyaachuuf jedha qeema kana keessaayyuu. Hawwi! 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 Eessa immoo deemtee? Eessa immoo dhaqxe yaa Rabbi? Karaa golaa baatee badde moo? Bagayyuu deemte immoo. Anumaa buusa wayya. Aloo? Sirriitti hin cufe immoo dhiifama. Silkii intala ishee kaleessaa sana barbaadeen ture. Ani immoo yaadadheen fudhanne beektaa silkii ishee. Amma naa ergi. Dafish. Eessuma immoo dhaqxee laata? Yaa Rabbi, achuma immoo ishee fageessita immoo achuma qe'ee koorraa. Uff. Maali yaa Rabbi? Akkuma bareedde intalittiin immoo suruma yoo nama akkas bareedus argee hin beeku nama akkas moodii qabus argee hin beeku. Naa erge immoo. Wayyee. Akkam naa jirta? Nagaa keedhaa? Jira galata Rabbii. Dhugaa baay'ee tokko si yaade beektaa? Baay'ee si yaadeen jira dhugaa. Kaa dhugaa Rabbii. Maal akkasi malee hin qabne hoo beektaa? Dhugaa? Rabbi. Maali bareedduu ko. Jireenya maqaa waanuma godhan nama wallaashisa. Dhugaa bakka haala akkuma jirtutti dhuftee laphee koo keessa fiigdee miilla koo irraa kaatee dhugaa kun ila sagalee kee gaafa achii dubbattu miilla koo keessa deemee achumaa olee deemee garaa koo keessa bahee laphee koo booji'ee akka jirutti karaa afaan koo deebi'ee sagalee ta'ee yeedalaa'ee ba'a. Dhugaa siif immoo sirba bareedaa tokko sii baasee motoon sii sirbe. Miidhaginni kee nama booji'a. Dhugaa Waaqaa. Amma mee akka wal agarruun barbaada. Yoo fedha kee ta'e qofa. Ee dhugaa rabbii. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Iddootti barbaaddattan dhufaanii dhugaa. Rabbi ishee bareedduu. Haa ta'u dhugaa nan dhufa tole. Ishi tole haa ta'u. Kana haadha nama mararti gaafa haasoftu immoo daalleensi kas. Maalii beerutuma dheengadda raafame fakkaatamu gaafa akkatti socho'u. Hayyee! Har'aadhuma koon arge qaabbee. Akkam bareeddi. Bareedinni ishee immoo akka Finfinnee kanaatti nama mararan jedhu. Akkasuma itti na fuute naanis yeroos. Maala Waaqayyo kana lafumaan hangaaftu maal natti agarsiisa waan akkasii. Maaliin ta'a? Maal dhabeetu amma maal rakkate maal dhabe? Maal dhabeetu anarraa? Achumatti si hambisu maxxansee walitti akka kanatti. Du'i duulas duuteetta. Maal jirtaa miti. Hawwi hawwi. Intala abdii isaan nyaatamte nyaatamte. Amma dhufu tas taa'een eegaa maalan eegaan. Haa dhufu waan an godhu beeka. Hawwi akkam Dhuftee? nagaa. Maal har'oo atoonuma teessa? Kadhachuu fedheeni Waaqayyo. Sumaan eegee immoo wajjin kadhanna deegaa. Kadhannaa Suura maali? kadhannaa na kee deddeebi'a. Maali kadhannaa an dur kadhannee hin beekne irra maal kadhanne? Durummaa qofaan sii kadhadhaaf har'a garuu suma wajjin kadhachuu barbaada. Dhiisi Hafuura koo dhugaa natti. dhiisi lakki hin barbaachisu Rakkoon qabu kadhannaa. kadhadha. Yaaddee nati. Ameen jechuudha kan kee qoodi kee. Erga Tasgabbaa'ee ka'eetiin kadhadha. maal maaliif tasgabbaa maal taate nagaa dhabneeti garuu. Maal nagaadha? Dhuguma garuu Ati naa jirta. mana keenyaa kunis baay'eedha Waaqayyoon kadhannee gaariidha. Namtuu yaadeen ture. Keessumaa siif hafuura kee baay'ee kadhati barbaada. Waan baay'ee karoorsine malee bira hin geenye mana maniifati. Suma kana yoo irratti kadhannee hin badu. Baay'ee malee san jechaa jiraniinis. Kadhannuu ree? Haa rakkoo qabu. Natti tolan kadhannaa jettee kadhanne. Junuunfadhu. Junuunfadhu. Katti kadhannaa irraanfataa jirta. Yaa Waaqayyo. Ilaa warra haadha manaa mana kaa'anii utuu siin galateeffatiin yaa Waaqayyo dhiifama naa godhi. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Ameen jedhi kaa. Ameen. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Warra haadha manaa mana kaa'anii gooftaa ala keessa ilaa akkas naanna'aa jiraniif atumta achitti isaan hambisi. Abiddatti qabsiisi. Ameen jedhama. Ameen jedhama. Ameen. Ilaa ani nan abaara gooftaa koo maqaa kee qabadhee qaanee hin beeku. Warra haadha manaa babbareedduu mana kaa'anii ammas bareedduu biraa barbaacha deemaniif. Ameen. Ameen jedhu. Ameen. Silaa kee hin jirtu miti ati maa. Warra akkasii gooftaa koo achumatti walitti maxxansiiti hadoochii na hambisi gooftaa koo. Ameen jedhi sirriitti isa kanas. Ameen jechaa jirta miti? Ishoo. Ilaa yaa Waaqayyo. Ilaa silaa nuti hin beeknu haadha mana waliin. Homaa hin beeknu nu mana kee oollaati beekta waddoo isaan oolan beekta. Ilaa sin kadhadha. As jirtaa? Ilaa yaa Waaqayyo. Silaa nu homaa hin beeknu haadha mana waliin mana kee oolla. Isaan iddoo oolan hin beeknu yaa Waaqayyo. Atumti faradiiti gooftaa koo bakakkaa keerra naa buusi. Ameen jedhe. Ameen. Ilaa mismaara shaaggataatti warra akkasii nan abaara ammayyuu. Jilbeenfadhu mee jilbeenfadhu ammayyuu na guutaa jira wanti akkasii kun. Ani hin beeku. Na guutaa jira hafuurri akkasii. Jedhi jilbeenfadhu. Waan rakkoo qaba kana Jedhi jilbeenfadhu asuma. maal waa'ee qabeenyaa miti kana waan Jedhi jedhi. Waa malee nan guunne jedhati. Ilaa harka kee ol kaasidha ol kaasi. Yaa Waaqayyo abbaa manoolee akkasii kan koos dabalatee warra haadha manaa isaanii soban warra kakachaa soban atumti yaa Waaqayyo gooftaa. Gommaa ciccite. Ilaa gommaa nama ajjeesuudhaaf hawwe jala naa buusi. Ameen hin jettu ati daddaftee na jalaan qabdu. Elaa yaa Waaqayyo. Ammas sin kadhadha isa kana dabalee irran deebi'a. Irran deebi'a kachachaltuu kachachaltuu warra kachachalan abidduma keetti na haroomsi. Na haroomsi abidda kee irratti. Ameen jedhi gaati. Ameen, ameen. Ameen jedhi sirrii. Ameen, ameen. Elaa yaa Waaqayyo. Ani kana si duratti nan bo'a. Nan bo'a. Garuu hin bo'u. Garuu hin bo'u. Ati beekta waan ta'eef garaa koo. Hin bo'u isa kana. Sittan hima garuu hin raawwatta. Elaa yaa Waaqayyo gooftaa. Hin ilaalin ati. Ameen jette? Warra ollaa keenyaa jedhi kaa gaafa kadhattu. Jechuun yoo siis dabalateedha kaa yoo goote jechuudha. Elaa yaa Waaqayyo isa xumuraa waanan si kadhadhu. Isa xumuraa yaa Waaqayyo gooftaa. Elaa sobduu arraba ishee walitti naaxaxi. Ameen. Garaa koo naan ga'eera. Hafuuratu na guute. Fixxee? Nan kadhadhanis. Maal ati maal? Ayi naa dhufeeranis. Dhugaa na guute anis nan kadhadha. Maal si guute? Nan kadhadha lakki. Kadhachuun qaba. Kadhadhu. Hoo! Hoo Yesuus! Warra namatti faradanitti hin faradama dhabu dubbiin kee. Warra afaan guuttatanii achii gadee namatti faradan bakakkaan kee olii waaqarraa isaanitti haa faradu kaa. Ameen jedhatis. Haa faradu ameen. Warra qulqulluu of fakkeessanii nama abaaraa oolan abaarsi baraa, milishaa baraa, dikkeettii baraa. Yaa Rabbi, sukkaara ammaarra jedhanii biyyoo hammaaran. Ameen jedhatis. Ameen ameen. Maalin sodaatteen keerra geenyaan immoo hin sodaanne. Ameen. Bukoo ishee isheen beektuun sodaatteedha. Hin sodaatteedha. Ameen ameen. Warra afaan ishee bantee achii gadee jecha hin taane qaawwa ishee dhiistee waa'ee namaa si kadhattu. Muu jedhiini ati. Ameen. Kosii jedhiini ati. Ameen. Yaa Waaqayyo, anillee cubbuu qaba ammuma cubbuu kooyyuu sin kadhadha. Warra utubaan otoo ija isaanii keessa jiruu huuba ija namaa keessaa barbaadan utubaa baraa, muka ibsaa, isa magaala Finfinnee keessa diriire ija isaanii keessatti walitti naa hohordi ati. Eeyotti. Ameen ameen. Ameen jedhi, anan kee ameen jechaan oole. Ameen. Ameen jedhiniit ittiin ana. Ameen. Ati yaa Waaqayyo, ija isaanii samii keessa otoo ilaalanii gommaan xiyyaaraa balali'ee ija isaanii keessa naaf haa bu'u. Yaa Waaqayyo, ani amma cubbuu koo sin kadhadhe, ati immoo qulqulluudha. Warra nuti qulqulluudha jedhan immoo ati yaa Waaqayyo gooftaan beektaa kadhata koo naa dhaga'i. Ameen. Yaa abbaa keenyaa jenna. Yaa abbaa keenyaa. Waaqarra kan jiraattu jedhi. Walumaan jedhama ameen. Waaqarra kan jiraattu humnis galannis bara baraan. Ameen. Akkasumitti. Itti deebi'uun hin danda'amu kana booddee. Xumurtee? Nuyi xumureera. Waaqayyoon Kadhata dhaga'a. tokko hin qaba. Eh? Kadhata tokko. Kadhataa ollaa yaa abbaa keenyaatiin xumurre miti amma. Kadhata tokko. Tokko qofaadha. Tokko. Ameen jettaa hin xumurre. Gadi jedhi. Yaa Waaqayyo, ilaa, an dadhabduudha. Hamma hojii koo sin beekta, waanan gochaa oolu sin argita. Lamaanuma keenyaafuu akka hojii hojii keenyaatti ati nuuf kenni. Yaa Waaqayyo, an kanuma duwwaan si kadhadha. Ameen. Akkam? Akkam? Naguma. Nagaadha. Nagaadha. Akkam? Maaliin badde? Fayyuma. Maal akkanitti fiigaa dhufe na argite Isheen kan garuu. gadda argattee dhuma nama nagattaa? Qoy Ani immoo isa miti, ani maal koo maal? waa naa goota dheesee gaara bara. Rakkoo guddaa keessan jira. Maal taate? Haadha manaa koo beekti. Haadha manaa koo si manaa. Manatti har'aan isheen jettee kadhata kadhatte. Warra haadha manaa isaanii mana kaanii bakkee irra deeman bakakkaarra buusi kaa. Isheen waan beektuun qabdu waa tokko waa'ee koo. Garuu kadhanni isheen kadhatte isheen qulqulluudha. Anumatu ishee miidheera malee sirumayyuu immoo jechuudha. Dhugaan baay'ee na amanti, baay'ee na jaallatti. Guyyaa tokko manaa akka dubartootaa gadi baatee waan hin taane hojjettee hin beektu. Garaa ishee irraa Waaqayyoon kadhatti. Bakakkaa irra buusi, makiinaaf godhi, maaloo maaloo maal isheen jette milishaa machaa'eetti qabii, maalii machaa'eetti qabii dhugaan siin jedha jechuun Ati kadhanni garuu isheen. ishee miite jechuudha. Nama qajeeltuudha isheen dhugaa. Waaqa. Kanaaf amma maal gochuun Si qabaa dandeesse jedhe nama jechuudha. kadhanni isheen irratti Akka gootu kadhatte ani ishee si kama gorsa akka obboleessa tokkootti. Anis si gorsee karaa isaa irra si geesseera. Kanaaf ammati waan ati gochuu qabdu galiitii jilba isheetti kufii dhiifama gaafadhu. Isheetiin. Ee. Dhugaa. Haadha manaa kee dhaba. Haadha manaa kee dhiifama gaafatu taanaan eenyuun dhiifama gaafatan? Dhiifamni manaa jalqaba. Dhiifama gaafatu. Namni immoo badii balleesse irraa deebi'ee karaa gaariirra yoo deebi'e waaqni sin jaalata namni sin jaalata isheenuu sitti gammachiisa. Kanaaf amanamummaatti agarsiisiiti jaalalatti agarsiisi dhiifama gaafatu dhugaa. Dhiifama yoon godheef immoo Waaqayyo immoo maal isheen Ilma koo sii Waaqayyo narratti kadhatte. Inni isanis waaqayyo moo dhiisaadha mi? Si dhiisa dhugaa. Kanaafuu dirqama Waaqayyo kadhata ishee kana kan haadhiisuuf isheedhaan dhiifama gaafachuu Isheedhaan dhiifama qabachuudha. gaafachuun dirqama. Ishee dhiifama gaafadhuuti waaqayyo si dhiisa. Dhugaa. Dhugaa. Kanaaf iyyuu isheedhaan dirqama dhiifama gaafadha. Dhiifama gaafadhu miila isheetti kufiiti. Natti si Maqaa balleesse. Sitti balleesse. Maaloo maaloo anoo ammuma ammuman du'eesse. Dhugaa otoo sin argin iyyuu du'a ta'e inni dheen ela akkanitti fiigaa dhufe Anuu dhugaa dhiifama Waaqayyo. gaafadha ishee. Anuu dhiifama gaafadha. Anatti si kakaasaa ture iyyuuti waan ta'eef. Gara manaatti hin deebi'a sammuu. Dhaqi dhugaa. Waaqayyo si wajjin. Jabaadhu bakka. Eebbifame dhugaa. Tole haa ta'u. Nagaatti. Galatoom. Anis dhiifama gaafadha. Haa ta'u. Galatoom. Hawwi. Hawwi. Oh, Komme. Taa'e. Laamee hawwii koo maal ni beektaa yaada tokkoof hin si waami. Anis atis walitti mufanneerraa dhugaadha. Anis bakkee kana ooleen dhufe sitti balleesseera baay'ee sitti balleesseera dhugaa. Kanaaf waan ati hin beekne waan ati hin yaadne waan baay'ee otoon haadha manaa koo mana kaayee otoon haadha manaa qabuuti si dhoksee waan baay'ee godheera. Kana booddee immoo haalichi akka kanaan itti fufu hin barbaadu maaliif yoo ati dhiifama naa goote waaqayyos dhiifama gatii naa godhuuf hadaraa hawwii koo. Baay'ee tokko sin jaalladha bareedduu koo. Hadaraa dhiifama naaf godhi. Hadaraa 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 kanuma qofaa dhiifama naa godhi. Kanuma qofaa. Maaloo bareedduu koo sin jaalladha balleessaa koo bareera. Akkaataa nuti walirratti waaqayyoon waamnes anaafis siifis gaarii miti nu fayyadu. Kanaafuu dhiifama kee qofaan barbaada. Ati maal dhabdee tona biraa garuu kanatti dubartii. Dogoggoreera dogoggora mataa kooti dogoggora mataa waan tokko si biraa hin qabne hunduu jira si bira wanti dhibeen jiru dhugaa waaqayyo hadaraa dhiifama naaf godhi dhiifama kee qofaa maaloo hawwii. Si dhiiseera garuu lammatatti hin deebi'in. Kana booddee wanti hundumtuu akka kaleessaatti ittiin fufu. Tole bareedu galatoon. Ka'e amma waan nyaannu nuuf fidi.